maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkotti ni amannaaniin. Maatiiwwan waaqayyoo waaqayyoof kan jaallattan waaqayyoos kan isin jaallatu hundumti keessan lafaa fi bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo. Isiniif haa baay'atu akkam jirtu akkam yeroo kana geessani galanni filfinni waaqayyoodhaaf haa ta'u yeroo kanaatiin kan nu gahee. Amantaa jechuun ifa akka ta'ee fi dhalli namaa hunduu dukkana cubbuu keessaa bahee gara ifaa fi jireenya bara baraatti kan isaan fiduu danda'u waaqayyo ta'uu isaa kan ittiin beekan daandii dhugaa karaa kan nama qajeelchu karaarra kan nama buusu kan nama gargaaru ta'uu isaa bal'inaan sirriitti macaafa qulqulluu keessaa ragaa fudhannee waliin laaluun keenya ni yaadatama. Amantaan cubbuu jalaa bilisa baanee hojjettoota waaqayyoo ta'uudhaan mootummaa isaa dhaallee jireenya bara baraa akka argannuuf kan nuuf kenname yookiin immoo kan nu gargaaruu danda'u ta'uu isaa bal'inaan laalleerra jechuudha. Kana hunda argachuudhaaf amantaatu barbaachisa. Namni amantaa hin qabne kana hunda argachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Amantaa jechuun laphee qulqulluudhaan waaqayyotti amanuudhaan humna diina keenya daabiloos ittiin injifachuudhaaf amantaan akka nu gargaaru qabxii kana keessatti ilaalla. Yoo amantaa qabaanne jiruu fi jireenya keenya keessatti rakkoowwan nu mudatan amantaadhaan darbuu akka dandeenyu kaayyoo diina keenya daabiloos kaayyoo afurota hamootaa amantaadhaan fashaleessuu daangessuu dhoorkuu akka dandeenyu karoora fi kaayyoo diinni keenya daabiloos nurratti qabu amantaadhaan akka qolachuu dandeenyu amantaan gaachana waa hundaa akka ta'e barnoota kana keessatti kan laallu jechuudha. Akkuma yeroo hunda jennu ergaa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 7 kaanee gaafa dubbisnu yoos harka waaqayyoo jala of galchaa seexanaan immoo mormaa innis isin dhiisee baqataa jedha. Harka waaqayyoo jala of galchuudhaaf bobaa waaqayyoo jala of galchuudhaaf waaqayyoon da'oo ofii taasifachuudhaaf jalqaba irratti bu'uurri waa hundaa amantaadha waan ta'eef amantaatu barbaachisa. Namni harka waaqayyoo jala of galche namni waaqayyoon gaachana isaa da'oo isaa taasifate rakkoon kamillee yoo itti dhufe harka waaqayyoo jalatti bobaa waaqayyoo jalatti waa tokkollee isa tuquu akka hin dandeenye kan ittiin amanuu dandeenyu amantaa kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf hundi keessanuu ni beektu jedhee yaada. Baadiyyaattis ta'ee magaalatti daa'imni gaafa waa balleessite gaafa namni rukutu yookiin immoo adabuudhaaf jecha arcummee fudhatee aari'u daa'imni nama jalatti baqatti jechuudha. Gaafa nama jalatti baqattu namni daa'ima sana rukutuudhaaf deemu sun kabaja nama saniitiif ulfina nama saniitiif jecha daa'imni sun waa yoo balleessitellee yeroo sanaaf nama sana jalatti rukutuu hin danda'u jechuudha. Inni isa safuudha kabaja ulfina jechuudha. Yoo nama sana jalatti kan rukutu ta'e kan adabu yoo ta'e namni sun ana tuffattee kanaafidha daa'ima kana kan na jalatti reebu dhufte jedhee keessummaallee yoo ta'e ni muufataa jechuudha. Kanaafuu namni sun waan kana beekuuf daa'ima kana na adabu. Maaliif? Bobaa namaa sana jalatti baqatteetti waan ta'eef nama sana jalatti dheessiteetti waan ta'eef jechuudha. Abbootiin keenya dur aadaan isaanii keessatti safuu qabu. Abbaan manaa fi haati manaa yoo walitti muufatanii yoo wal dhaban osoo taa'anii haasaa jiranuu tasa akka carraa walitti bu'anii yoo wal dhaban ennaa inni rukutuudhaaf ka'e yoo isheen baqattee gara diinqaatti yookiin gaadaa isa jedhamutti gaafa isheen baqattee seentu abbaan warraa tarkaaffatee wajjin diinqa yookiin gaadaan seenu safuudhaa jedhama. Akkuma kana egaa namni bobaa waaqayyoo jala jiru
namni harka Waaqayyoo jalatti baqate, namni Waaqayyoon da'oo isaa taasifate, namni Waaqayyoon irkoo isaa taasifate, Waaqayyoon jalatti baqate dheekse hamaan isa tokko hin danda'u. Lubbuu isaa irratti diinni tarkaanfii fudhachuu hin danda'u. Isa balleessuu hin danda'u. Kiristaanummaa keessatti qoromsi jiraati, qoramuu danda'a. Rakkoon adda addaa isa mudachuu danda'a. Bobaa Waaqayyoo jalatti baqateera waan ta'eef, adabbiin inni adabamu, qoromsi inni qoramu akka barumsatti isaaf lakkaawamee, akka leenjitti, akka barsiisutti isaaf lakkaawamee fudhatamee fi namni sun barata hubata malee qoromsi dhufu sun du'aaf isaan gahu jechuudha. Hiyyoobiin fudhachuu dandeenya. Bara jireenya isaatti kana jennee dubbannee fixuu kan hin dandeenye qorumsa hedduun isarra gaheera. Karaa eenyutiin? Karaa diinaatiin, karaa daabiloosiin, karaa humna hafuura hamaatiin. Hanga qabeenya isaa hunda dhabutti, hanga ijoollee isaa 10 qaba dhabutti, hanga haati manaa isaa dhiistee deemtutti, hanga qaamni isaa cittaa'ee raamma'ee bakka gumaan xaafii irra bu'u dhabamutti, hanga kophaa isaa bahee ormarraa addaan bahee kophaa taa'utti, hanga hiriyoonni isaa isa jibbanitti, isa tuffatanitti qorumsa hedduu keessa galeera. Qorumsa kana keessatti garuu Iyyoob jabaatee waan dhaabbateef, cimee waan argameef, laphee isaa qulqulluudhaan Waaqayyotti waan of kenneef, bara jireenya isaatti qorumsa sana hunda dandamatee nama eebbaa ta'eera. Haati manaansaa Iyyoob, qabeenyi keenya dhumeera, ijoollee keenya dhabneera, hiriyoonni keessi gataniiru, nama keessatti tuffatamteetta, qaamni keessirraa dhumeera, qullaatti hafteetta, qaamni keessirraa ma'eera waan ta'eef kanaan booddee faayidaa hin qabdu, namoonni hunduu si tuffatanii si bira darbaniiru waan ta'eef kanaan booda amma yoomitti waaqa waaqa jetta? Gaafa rakkoo kan isin qaqqabne waaqa isa kamii kanatti waaqessitu? Gaafa ijoolleen kee dhuman, gaafa qabeenyi kee badu, gaafa seenaan jireenya kee hadhaa'u, gaafa nama olloonni sirraa baqatan, gaafa namatti ajooftu, nama si gaafatu, fira si gaafatu, gaafa dhabdu, kan si fayyifne, kan si gargaarre, dahoo ta'ee kan ol isin kaafne waaqa isa kam waaqessita? Amma yoomitti immoo waaqessita? Maafata abdiin kuttu? Maalifati waaqa waaqa jettu kana hin dhiiftu? Jettee gaafa isheen abbaa manaa isheetiif gorsa akkanaa hadhaawaa kana gaafa isheen kennituuf Iyyoob amanee hin fudhanne. Iyyoob shakkii keessa hin galle. Jechi ati jette sirriidha hin jenne. Kanaan booda ganuun qaba jedhee hin murteessine. Dhugaa naan jette jedhee Waaqayyo irratti hin gungumne. Jecha inni jedheen keessaa yoomillee kan hin dagatamne, namoota hedduudhaaf utubaa kan ta'u, namoota hedduu kan barsiisu, yaa haadha manaa koo jedheen, ati bara dubartoota warra kachachaloo keessaa, dubartoota warra homaa hin beekne keessaa, dubartoota warra gaarii hin yaadne keessaa, warra dhibeeyyii keessaa, warra homaa bu'aa hin buufne keessaa ishii takkanatti fakkaattaa jedheen. Dubartoota baay'eetu jiru. Dubartoota kana keessaa gaafa is ilaalu, gaafa si tilmaamu, gaafa si yaadu, yaada qaaman dhaabbattee deemta malee guutumaa guututti jireenyi kee hunduu shakkiidhaan kan guutame akka ta'e, hir'inaa akka qabdu, shakkii akka qabdu guutumaa guututti natti mul'ata jedhe. Maaliif jennaan? Gaafa Waaqayyoon waan hunduma nuuf kennu, gaafa Waaqayyoon waan hunduma nuuf laatu, gaafa Waaqayyoon sooressa nu taasisu, gaafa Waaqayyoon ijoollee nu badhaasu, waan hunduu nuuf guutee nurra darbee gaafa ollaadhaaf gahu ilil jennee, tamasgeen jennee, galata waaqaa jennee, gammachuudhaan guutamnee, gammachuuf ililleedhaan fudhanneerra. Sirriitti itti gammanneerra. Nuttis tolee jireenya gaariis jiraanneerra. Nurra yoo darbee olloota keenyaaf namoota biroof ta'eera. Har'ammoo erga Waaqayyoon jaallate,
Erga waaqayyoon fedhee, erga waaqayyoon jaalala isaatiin jaalala farjummaa isaa dheekkamsaan nutti agarsiisee nuti immoo kan akka abaarsatti fudhachuu qabnaayi. Waaqayyoon bar qorumsa kana keessatti nu barsiisaa jira. Nu adabuu isaatiin eenyummaa keenya baraa jira. Maal akka fakkaannu nu ilaalaa jira. Amantiin keenya hammam akka ta'e, ulfaatinni isaa minaan yookiin immoo waan tokko kiiloogiraamaan ulfaatina isaa akkuma ilaalan, ulfaatinni amantaa keenyaa, jabeenyi amantaa keenyaa hammam akka gahu Waaqayyoon bar miizan irra nu kaa'ee nutti tilmaamaa jira waan ta'eef, ati jettee dhafan Waaqayyoon abadan hin ganu jedhe. Ani Waaqayyoon takkaa hin ganu. Ani Waaqayyoo irratti takkaa hin gungumu. Ani Waaqayyoo irratti takkaa jecha hamaan dubbadhu jedhe. Meeqaan keenyatu jecha hamaa Waaqayyoo irratti dubbata? Waaqayyoon hin jiru jenneen beeknu? Waaqayyoon na dagateera, Waaqayyoon na irraanfateera jenneen beeknu? Waaqayyoon anaan na beekaa'ee jenneen beeknu? Waaqayyoon nuti kun eessa jirayyuu jenneen beeknu? Otoon amantaa kana dhiisee amantaa biraa jijjiirradhe jenneen beeknu? Kadhannaan kiyya naaf dhagaamuu dide, waan hawwiin kiyya garaan kiyya barbaade dhabeera jenneen beeknu? Ani garuu Waaqayyoo irratti hin gungumu. Ani Waaqayyoo irratti hamaa hin dubbadhu. Maaliif jennaan? Gadameessaadha kiyya keessaa gaafa naladhu qullaa koon ba'ee. Erga lafa ga'ee uffanni natti uffifamee. Ammas otoon qabaadhe. Jireenyi kiyya biyya lafaa irratti gaarummaatti otoon jiraadhe. Waan hundumtuu osoo guutuu ta'e, waan inni qabu hunda dhiiseen deema. Gara biyyootti immoo qullaa koon deebi'aa jedhe. Kanaafuu maal gochuun qabare? Osoo qaamni kiyya kun ati argitu kun yeroo na argitee natti dhuftu bareedaan simbo qabeessi ammana irraa dhumee ati ilaaltee natti siquu sodaattee waan dhahichaa rukutameef raammayaa ajaa'ee firris hollaanis hiriyaanis narraa baqate kun osoo guutummaan isaan irraa laaxxamee madhume lafee duwwaatti hafe lafee kiyya ilkaan hin qabadheetinan lafa Waaqayyoon irra dhaabbatanii eegan irra dhaabbadheen Waaqayyoon eeggadha malee ani takkaayyuu abadan Waaqayyoon hin ganu jedhe. Eessa dhaabbadheen eeggadha malee? Lafa irra dhaabbatanii Waaqayyoon eeggatan irra dhaabbadheen abdiidhaan Waaqayyoon eeggadha malee? Ani Waaqayyoon hin ganu. Waaqayyoon dursee deebii kan naaf kennu jiru. Hin baaqqoon boqonnaa lama lakkoofsa sadii irratti yoo tureyyuu Waaqayyoon dursee deebii kan naaf laatu gon kan jiru jedhe. Meeqaan keenyatu eeggachuu dadhabee Waaqayyoon ture jennee gaafii gaafanneef deebii dhabna jennee muufatee kan deeme meeqa jira? Meeqaadha kan amantaa isaa jijjiire? Meeqaadha muufatee iddoo isaa kan gallakkise? Ani muufadhu jedhe. Kanaafuu amantaadha yoon jabaadhee cime qorumsa barbaade hunda keessa darbuu nan danda'a jedhe. Yoo bakkuma abdate Waaqayyoon qorumsa isaa keessa dabarse, qaamni isaa raammee ture, qabeenyi isaa dhabee ture, hundumtuu irraa ka'ee ijoollummaatti deebi'ee haadha manaa isaa walitti deebi'anii dachaa dachaan ijoollee horatanii qabeenya hedduu horatanii dhala dhala isaanii arganii akaakilee akaakileef akaakayyuu arganii waggaa 140 addunyaa kanarra jiraatee du'aatiin addunyaa kanarraa boqote jedhee macaafa Iyyoob keessatti kaayeera jechuudha. Gaafa boqonnaa tokko kaanee hanga boqonnaa 42 gaafa dubbifnu seenaa Iyyoob takka takkaan lafa kaa'a. Waan Iyyoob dubbachaa ture qoroomsa Iyyoob irra gahe akkamittiin yoo qorumsa keessaa akka darbe kaayyoon diinaa hammam akka ture achi keessatti kaayyera jechuudha. Kana hunda maaliin dandamate yoo amantaadhaan? Amantaadhaan dandamate. Amantaadhaan jala darbe. Amantaadhaan danda'e laphee qulqulluu waan qabuuf kana hunda darbe. Amantaan laphee qulqulluudhaan Waaqayyotti amanuun bofa harkaan qabuuf, summii isaa dhuguuf, ilkee isaa qabuuf, hafuurota hamoo baasuuf, seexana moo'uuf kan nu dandeessisu humna Waaqayyooti jedha macaafni qulqulluun. Maal gochuudhaaf? Amantaan ilaala. Amantaan laphee qulqulluudhaan Waaqayyootti amannaan jedha. Laphee qulqulluudhaan Waaqayyootti amannaan bofa harkaan qabuudhaaf, summii isaa dhuguudhaaf, ilkee isaa qabuudhaaf, hafuurota hamoo baasuudhaaf, seexanoota moo'uudhaaf kan nu dandeessisu humna Waaqayyoo of keessaa qaba jedha macaafni qulqulluun. Eenyu? Amantaan. Abbootiin keenya hedduun isaanii amantaa kanatti jiraatanii
waan sila amma nuti dubbachaa turre kanaa ol hojjetanii hojiidhaan agarsiisaniiru. Hojiidhaan maal godhaniif? Agarsiisaniiru. Bofa harkaan qabaniiru. Summii isaa dhuganiiru. Garuu maan taane. Ilkee isaa qabaniiru. Afurota hamootaa baasaniiru. Seexanoota moo'aniiru. Maaliidhaan amantaadhaan? Qulqulluu Gorgisiif fakkeenya fudhachuu dandeenye. Summii gaafa isa obaasan maqaa Waaqayyoo itti waamuudhaan summii sana dhuguudhaan summiin sun inumaatu dhugaatii jireenyaa isaaf ta'e fuulli isaa akka biiftutti akka ifusa taasiseera. Kana kan taasise maal? Amantaa isaati. Dubartii waggaa 12 guutuu dhukkubsachaa turte uffata gooftaa nan tuqa jettee amantee amantaa ishiitiin fayyiteetti. Amantaan humna hanga kana ga'u ol of keessaa qaba. Kanammoo kan jedhu macaafa qulqulluudha. Mee kutaa macaafa qulqulluu keessaa ragaa fudhannee haa ilaallu. Har'a namoonni baay'een afuroonni amoonni gaafa bahan, seexanoota gaafa mo'uun, humna waaqayyootiin gaafa injifannu eenyudha isaanii? Maaliif kana ta'e? Akkamitti akkas ta'uu danda'e jedhanii waan isaaniif hin galleef yeroo dubbatan ni argina. Wangeela Maarqos boqonnaa 16. Wangeela Maarqos boqonnaa 16. Lakkoofsa 17 kaanee hanga 18tti gaafa dubbisnu deebii gaafii amma kaafnee arganna. Warra anatti amanan biratti jedha. Eenyu biratti? Egaa amma waa'ee amantaa isaa jira. Sirriitti hubadhaa. Warra anatti amanan biratti jedha. Warra hin amanne miti. Milikkitoonni kun ni argamu jedha. Sirriitti naa qalbeeffadhaa. Warra anatti amananii qalbii isaaniitiin jireenya isaaniitiin anatti of kennanii abdii isaanii guutuu anarra kaawwatanii jiraatan biratti jedha. Warra humna isaaniitti amanan miti, warra qabeenya isaaniitti abdatan miti, warra aangoo isaaniitti abdatan miti, warra beekumsa isaaniitti amanan abdatan osoo hin taane warra anatti amanan biratti. Warra anatti abdatan biratti, warra anatti kooluu galanii anatti of kennan biratti milikkitoota akkanaatu argamaa jedhee qaba. Isaanis maalin yoo jenne warri anatti amanan kun maqaa kootiin afurota hamootaa baasu jedha. Maqaa eenyutiin? Maqaa kootiin jedha laata. Maqaa kootiin maqaa isaanii miti. Warri anatti amanan maqaa kootiin afurota hamootaa ni baasu. Afaanota haaraadhaanis ni dubbatu. Bofa yoo qaban iyyuu yookiin immoo waan nama ajjeesu yoo dhugan iyyuu isaan hin miidhu. Harka isaanis warra dhukkubsataarra yoo ka'an isaan fayyisuu ni danda'u jedheeka. Eenyu? Warri waaqayyotti amanan. Warri waaqayyotti of kennan. Warri waaqayyotti kooluu galan. Warri waaqayyotti abdatan. Kanaaf amantaa jechuun humnoota afurota hamootaa kan ittiin boonu. Egaa as keessatti akkuma laaltan afurota hamootaa ni baasu jedha. Abbootiin keenya hedduun afurota hamootaa hedduu baasaniiru. Namoota hedduu harka isaaniirra yoo ka'an yoo dhukkubsatan ni fayyisu jedha. Kanas ija keenyaan argine. Bofa yoo qaban, bofa jechuun egaa kara biraatiin yoo ilaaltan summii kan qabudha. Lammatammoo hiikansaa daabiloosii afuramaadha. Kana hunda jalaa bahuu danda'u jedhee kaa'etu jira jechuudha. Kun hundi faayidaa maaliiti? Faayidaa amantaa fi warra waaqayyootti amananii humna isaan argatan, kennaa isaan argatanidha jechuudha. Asuma Wangeela Maarqos ammas osoo achiin bahin Wangeela Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irratti akkana jedhamee barreeffameera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos 12 duuka bu'ootaa ofitti waamee afuurota hamootaa irratti aangoo isaaniif kennee jedha. Maal godhee? 12 duuka bu'ootaa ofitti waamee afuurota hamootaa irratti aangoo isaaniif kennee. Lamaan lamaan isaaniis isaan ergee jedha. Karaadhaaf immoo ulee malee, biddeena korojoo waa tokko malee akka hin fudhanne isaan abboome jedheka.
Ega, warri waaqayyo itti amanan kun, warri waaqayyo itti amanan kun, warri waaqayyo itti abdatan kun, waamicha eenyutiin dhufan yoo jenne, waamicha waaqayyootiin warra dhufanidha. Warri milikkitoota akkanaa godhan kun, waamicha eenyutiin warra dhufanidha, waamicha waaqayyootiin warra dhufanidha. Har'a addunyaa kanarra yoo laaltan, osoo hin waamamin kan owwaatan, osoo hin ergamin kan deeman, hedduun isaanii waan jiraniif addunyaa kanarratti namoota hedduu dogoggorsiisu. Namoota hedduu karaarraa qabu. Raajoonni sobduun addunyaarratti akka bobba'an duraan dursee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeelaan akkuma hime kana yaadachuun barbaachisaadha. Osoo waamamin kan owwaatan, osoo hin muudamin ani raajidha kan ofiin jedhan, osoo kennaan isaaniif hin kennin ani kennaan qaba kan jedhan, kennaa waaqaatiin osoo hin ta'in fakkeessuudhaan warri jiraatan hedduun isaanii namoota hedduu dogoggorsiisaniiru. Namoota hedduu wangeela irraa qabaniiru. Namoota hedduutti gufuu ta'aniiru jechuudha. Namoota hedduutti gufuu ta'aniiru. Maaliif yoo jenne warreen akkanaa osoo hin ergamin kan deemanii fi osoo hin waamamin kan hojjetan waan ta'eef. Kanarratti qulqulluun Paawuloos ergaa isaa keessatti sirriitti lafa kaa'e hubachiiseera. Bara booddeetti namoonni hafuurota wallaalchisoodhaa fi barsiisa hafuurota hamoo duukaa bu'anii amantaa wangeelaa irraa akka galagalan macaafni qulqulluun keessaa baasee ni dubbataa jedha. Warri sobduun of hin argineen yaadni garaa isaanii milikkita diiminaan gubame, milikkita seexanaa godhate kun namoota baay'ee wangeela irraa garagalchanii balleessaniiru jedha. Timoteos 1:4 irratti. Namoota baay'ee karaa wangeela irraa kaachisaniiru. Namoota baay'ee akka isaan waaqayyotti hin amanne taasisaniiru. Namoota baay'ee akka isaan kadhannaatti hin cimne, akka isaan hin saganne, akka isaan gaabbii hin galle, akka isaan fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatanii jireenya mootummaa waaqayyoo hin arganne namoota hedduu karaa irraa kaachisaniiru jedhee kaa'e Paawuloos. Maaliif waan hin waamaminiif? Osoo waamamin fedha isaaniitiin kan owwaatan, osoo hin ergamin fedha isaaniitiin waan deemaniif, kenna waaqayyootiin osoo hin taane fedha isaaniitiin waan bobba'aniif. Kanaaf as keessatti of eeggachuun barbaachisaadha. Erga jedheeti egaa gara barumsa keenyatti gaafa deebinu kaayyoon inni guddaan amantaan barbaachiseef egaa humnoota furutaamuu mo'achuudhaa fi addunyaa kanarratti wantoota nurratti ta'an hunda jalaa maqaa waaqayyootiin abdannee bahuu akka dandeenyu akka hubannu beekuun barbaachisaadha. Dabalata irratti wangeelaa Lukaas 10:19 irratti jechi barreeffame akkana jedha. Ani kunoo maraataa irra, torban qabaa irra, aangoo diinaa irra, hunduma irras ijjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Homtiin iyyuu simmiidhuu hin danda'u. Erga jedhee haa ta'u malee jedha. Haa ta'u malee hafuuronni hamoon isiniif abboomamuu isaaniitiin isin hin gammachiisinii. Maqaa keessaniin kan isin gammachiisuu qabu maqaan keessan mootummaa waaqayyoo irratti caaffamuu isaatu isin gammachiisuu qabaataa jedha. Sirriitti hubadha. Hafuurota hamootaa hin baaftu jedheenidha. Humna hafuurota hamootaa hin barbadeessitu jedhe. Hafuuronni hamoon isiniif ajajamu jedhe. Boofarran ejjettu jedhe. Torban qabaa jechuun boofa isa jedhamudha. Afaan biraati. Naannoo naannootti loqonni gargar waan ta'eef. Kana hundarra ni ijjettu. Humna hafuurota hamootaas ni mootu. Hafuurota hamootaas ni baaftu. Isaanis isiniif ajajamu erga jedhee haa ta'u malee jedhe. Waan hafuuronni hamoon isiniif ajajamaniif, waan hafuurota hamootaa baaftaniif immoo hin gammadinaa. Ani beekadha ofiin hin jedhinaa. Ani hayyuudha ofiin hin jedhinaa. Horma keessaa addatti baaftanii of hin laalinaa. Garaa keessan keessatti of tuulummaadhaan hin guuttaminaa. Anatu hunda caala jettanii waan waaqayyo kennaa isinii kenne kanaan hojjettaniif caalmaa keessan hin agarsiisinaa. Kan isin gammachiisuu qabu hojii isin hojjettaniin waaqayyo isin gargaaree maqaan keessan mootummaa waaqayyo keessatti barreeffamuun isaa isin haa gammachiisu jedha. Kana kiristaan irraa kan eegamu malee hojii hojjenneen of tuuluu akka nurra hin jirre beekuun barbaachisa. Ani akkas taasiseera, ani akkas godheera, ani akkas godheera jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursee bara dhumaa sanarratti jalloonni fi qulqulloonni yommuu firdiidhaaf dhaabbatan
ከረቢታቲን ከንጅረን ያጎፍታ መቃኬቲ ነፉሮታ ሞታ ኤምባብኔ መቃኬቲ ወንጌል ለለምኔ መቃኬቲ ነጂ ጋሩማ አይኖጀኔ ጀዳኒ የሙይሳን ወጠኔቲ ዱጉማ ዱጉማንሽን እንጀዳንሽን ቤኩ ነራዴ ማንሻን እንጀዳይ አንሽን ቤኩ ሽንሳን እንጀዳይ ማሊፍ ዋን ኦፍ ቱ ለኒፍ ክና ዋቀዩ ሳንቺ ክነ ሙሰናን ካን ዋቀዩን ራወቴን ካን ኦፊሳኒ ዋንታ ሲሰኒቪ አደቢ ከነኒ ፉደቱ ጀዳ ወንተ ራወተሜ ሁንደት ዋቀዩት ራወት ወንተተ ሁንደት ዋቀዩት ታሲስ ጀዳኒ አመኑ ደመሌ ነምን አከሜሻቴ ነምን አከብዮቴ ደገቹን ረንጀራቸቹ ሀራ ዱኛ ከነረት ይወላልተን ነሞን ሰደርካ ጉዳረት ከነብለካህን ብዮ ተውሳኒ ደገተኒ ካሎፊ ሳኒቲ አከዋን እንዱን እትፈካተኒ ነማጀሱፍ ከያደን ነመበለሱፍ ከያደን ማሊፍ አረዮሙካ አረዮ ብዮ ጂክሲ ታቲስ ብዮ ደባንዳ ደህኒ ጂግት ካለ ደገቹን ረንጀራቱ ሰነሁንዳ አከዋን ሲቢለታኒ አበተኒ አፈኒት ኢላሉን ረንጀራቱ ከነሁንደ ከራወት ዋቀዮ ደባንዴ ከናፉ ከነሁንደ ጎቹን ከሰን ሲንገመጭ ሲንጀ ካን ሲንገመጭ ሱቀቡ መቃን ከሰን ወጂ ጋሩ ማወጀተን ጋቢ ገልተን ከለናት ጭምተን ፎን ቢገሳ ፈደተን ሞቱማ ዋቀዮ ከሰት መቃን ከሰን በረፈሜ ቁልቁሎ ተጂን ተረይ ሳኒ ኢሪርተኒ ቁልቁሉ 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 ጀተኒ አከ ሱራፈሊቲ ክሩቤል ተሶ ኢሳ ፉልድረት ገለቴ ፈተነቲ ፉለ ዋቀዮ ቲዮ ከንገለት ፈተንተ ኩኒሲና ገመችሶ አመጋ ደደብኝ ከኛ ከናፊዳ ደደብኝ ከኛ ንጉዳን ከናፍተውቀ አፍሮታ ሞታ ባሱ ቆፎሶ እንዳኒ ኡጂ ጋርማ ወጀነ ዋንደለግነሰነ ዋራ ወነሰና ሙቱማ ዋቀዮ ከሰት አከዳልቱ ሙቱማ ሳታኑፍ ወጂኑ ገርጋሩ ቀቡ ወጀቹን ረዝራ መለሳ መቃዳፍ ጆቴማ ፋይዳ እንቀፉ መቃዳፍ ጆቴ ፋይዳ እንቀቡ ጉሪያ ሬዳፎ ማንጎን እናመስገውሱን ዋን መስገውፍ እሺ ዳፍዳጋ አውቶ እንታኔ ዋን ጥቃተር ዳጋው ዲዳም ጀጭታ ከናፉ ጉራፍ ምትያመንታን አመንታጀቹ ወከይሱፍ ታዝፍ ሶቶንታይን እትጅራቹ ዳፍ ዋን ደኤፍ እትጅራኔ አገርሲሱን እቲም ቦቆቹቱ ኑበርባጅዛይቱ ከናፍ ካዮነ መንታ ንጉዳን ከና ካናናለዮ ከምበይተ ካናናለዮ ባነተይ ኮንጎላታ ከራራባቲ ጥያራ ከራገለክስተ በከቲ ኩፍቱም በይከም በከቲ ጨጫብ ዱምበይከም ጀቹ ሲምብሮን ኮቾ እንቀምነ ይሰከስ ነምኒ ካዮ ከነራበይ ካዮ ብራቲፍ ዝራቱ ጆዝራቴ ነምኒ ሙለተሳ ከነረይን ካወነ ዮዝራቴ ሲምብሮ ኮቾ እንቀምነ ዳጩ ሲምብሪ ኮቾ እንቀምነ ሐማም ጉደቱዩ በለሊው እንደንደይሱ ማልፍ ኮቾ ዳምበረሊቲ ዋንተይ ኮቾን ከኛኒ ጉዳን ከኑ በለሊሲ ሱደንደው ሁምነ ከኑፍተው ደንደው ይጋሸ ከለዳጩ አከነጀ መጃፈ ቁልቁሉ ረት አላቲነ ዋንሳስ እኒ ቅሌን ሰከይሰ በለለው ይዩ ይሮሳ ቤካጀ አላቲንስ አዋንስኒ ወር ቅሌን ሰከይሰ በለለ አንቱንዲኑ ይሮሳኒ ቤኩጀ ጉጌን ሲምብሮን ቾኮሌትስንስ ይሮይሳኒ ቤኩ ሳምኒ ኮገሩ ሴራኒ ሳኒፍታቤ ቤኩ ደደበኒ ጀደ ኤርሚያስ ብቁና ሰደት ለኮፍቶር በረቲካ አማረኮኒሳ ወንቶን ኡማማፍካዋን ሁንዲ ይሮሳኒ ቤካኒ ሰደርካሳኒ ቤካኒ በከሳኒ ቤካኒ ጅራጃጁ ቀሊና ማገሩ ሰነወላ ለዴካ ካዩ ነመንታ ሁንዲ ከ ካዩ ከነበግነ ካዩ ከና ከከጅራኑ መሌ ኦጂፎኑ ማ ከከጅራኑ ልጅ በራዱማ ካምብየ ለፋ ጎዞንታሪ በራዱማ ሰሚፍ አከጅራኑ መሌ ልቡ ፈከጅራኑ መሌ ፎንቆፋፍ አከጅራኑ ልጅ ሰበቢንሳ በራዱማን ቢየለፋ ብሬድኒ ቢየለፋ አንጎም ቢየለፋ ዩሮሳይ ቢዋነፉ ካሊንደርብ በራበራን ከንጅራቱ ገሩ ኪናን ዋቀዮ ሞቱም ማንሳ ተለነማደፍ ከንንከን ካሊንደርብ ዋንጤ ሰነት ጅራቹታ ዳልነማ ሁንዱ ጎባዬ ጅራቹቱ ረዝራታ ጀጩ ከናፎይጋ ሁንድ ከኛዩ ሰነቤ ኩዳን ጀባን ያከዳበኑ ዋቀዮ ነው አገርጋሩ ካዮነ መንታይን ጉዳኔ ጋ ይሰከነዳ ሰደገኝ ከና ዋቀዮ ጉፍታ ለበገኝ ረትኑ ፋብሬሱ ካለቲኖ ጀንዴ ትሪ ቡብነ ሪሶዶማ ጃተመ ድበቲን ጉፈነ ዳልቱ ሞቱ ማሳታኑ
Waaqayyoon hunda keenya nu gargaaru, kan nu barsiise, kan nu gorse maqaan Waaqayyoo maa keenya Sillaasee kan galateeffame haa ta'u, wasubaatil Egzaabiyeer.